Ashamar kafuune kabajamtoota daawwattoota sabboontu chaanaal jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo qursii ganamaa kottaa hojjannu walumaanii siniin jedhaa har'ammoo maaltu hojjetama mee ilaalaa siniin jedhaa like share comment subscribe gochuu maatii kiyyaa warri hin taane warri haaraa taatan chaanaala kanaaf subscribe gochuu hin dagatinaa like share comment gootanii jajjabeessuu hin dagatinaa isinin jechuu barbaada har'ammoo firfirii qursii hojjechuutti jirra jechuudha akkuma argaa jirtan Timaatimiin galee jira. Kun akkuma argitan. Biddeena fuudhuu fini kunoo joolle biddeena kottaa fuunu biddeena fuuchuutti jira fuunaa kottaa biddeena firfirii fuunuu kottaa masoobiyaadha keessanii na bantanii akkasitti biddeena irraa fudhattan akkamitti namatti tola ture joolle maaltu maal jechuudha garam dubbiin ijoo garam dubbiin akkasittiin itti namaa jechuudha akkattiin fuudhamaa jechuudha biddeeni firfirii kana fakkaata biddeen har'a nan tolchaa jechuudha fixee jira biddeen baay'ee hin qabu fixeen jira jechuudha har'a biddeena tolchuu hin oolu biddeena tolchuun hin ooluun isiniin jedha kana fakkaatti qubeen dachaa paastaa fa'i nyaannan gasittiin isiniin jedha biddeena fuudheera fuula uy ittiin dabala jo dhugaa hin ga'u ittiin dabala malee hin ga'u isiniin jedha biddeen tokko fuudhe ittiin dabala waan ittiin affanamu jechuudha amma fakkeenya firfiriin irraa ba'e akkasitti jechuudha malee hin ga'u jaarsi hojii deemuudhaaf qursii fidi jedhee natti gamaa jira ani immoo qooyi jechaan hin jira bistiin qabattee jiru maal falli kaayinillee ndaakaachuudha maal jettuusin waan marge akkasumatti qursii ganamaa akkasuma haaluma salphaa ta'een nyaannachuudha haaluma salphaa ta'een qursiin ganamaa kun nyaatamaa jechuudha nu biratti enggak baay'ee irra tureera qoqqolaalla'ameera enggak baay'ees miti numa sadaniidha waan namni itti dhufe immoo yoo namni itti dhufe immoo darsa jala nuuf kadha jo darsa jala nuuf kadha jechuudha bakka enggak baqiidha baay'eedha kottaa sinis hingaa nu hunda ni gaa jechuudha kottaa argitanii manatti danfuutti jira Stoofiin kun dura zaagee kanaaf ani sin dhoskaa jira hin zaagee xiqqoo
gadi baasee shiboodhaan mul'uc godhee miicaarra jechuudha. Kottaa na gargaara. Yeroo dhabame kunoo yeroo hin jiru. Yerootu dhabameen isiniin jedha. Yeroo dhabamtee jirti. Qadaaduu laatti. Kun immoo xuriin isheen akkasumatti bitame jechuudha. Kana fakkaata soogidda ashabootti nanna. Ashaboon isin jiru. Ashaboo eessa jirta? Firfiriitti guddannaan sirrii miti. Yoo itti xinnaate wayya akka hanga xiqqoo. Kunoo danfee jira jechuudha. Dhadhaatti godha. Eessatti hin qammasare. Soogidda qaba. Egaa homa ga'aa jechuudha. Dhadhaatti gochuufanii akka dhadhaan koo gadi namne kun hundi dhadhaadha jechuudha. Ittan baay'isee iyyuuti gaadha. Dhadhaa qoxxobanii itti fayyadamu seetoche. Bakka soogidda xiqqoo barbaada. Rakkoo qabamtee jiru. Maataa eetaa fiqe. Kunoo biddeenatti naquutti jira. Akka argaa jirtan qursiin ganamaa kottaa dafaati as gaa. Isiniin jechuu barbaada. Stoofii jalaa qannasaa qo'e. Firfirii biddeen ciccitaa jedhanii. Biddeena ciccitaa jedhu gar keenyatti jechuudha. Firfirii bareedduun kunuutii jechuudha joo. Maal isinitti fakkaata? Biddeen barbaada. Abbaan biiftuu gara siidaa fi hojiin deemaa jechaa jira. Kunoo firfiriin ga'ee baheetu jira nyaachuutti jira jechuudha. Firfiriin keenyas kunooti. Kun immoo qaaraa abbaa suuyyaati. Qaaraa abbaa suuyyaa baay'ee tokko jaallatu jechuudha. Abbaan biiftuu isaanis baay'ee ma jaallanna. Firfiriin keenya kana fakkaataa kottaati nyaadhaa. Ashaboon illee zayitiin illee dhadhaan illee shunkurtiin illee seerumaan kan hojjetame barbarreen illee jechuudha. Barbarree yeroo kanatti baay'isuun afeera. Barbarree waddadee jira jechuudha, mi'aayee jira. Kana fakkaata. Firfiriin keenya haala kanaan hojjetamee dhufee jira. Abbaan biiftuu immoo qo'e gola harka dhiqachuudhaaf kunnoo achi jiru. Kana jechuudha. Beeku. Kottu taa'eeti. Nyaannaati. Akkamii firfiriin bareedaa akkatti dhugaa'e. Bareedaan dhugaa je'ime nyaachuudhaaf dhiqattee dhuftee dhugaa waaqa in bareedaa kunoo kana fakkaata. Kottaatee nyaadhaa. Firfirii yookiin qursiin ganamaa kana fakkaataa jechuudha. Nyaadhaa galateeffadhaati. Ameen. Nu galateeffatanii jiru abbaan biiftuu. Haadha biiftuu mi'a fudhadhaa. Firfiriin immoo ajaa'iba hojjettanii immoo dhaga namaan kaatanii. Faana rakkattee soo maal goona? Maal goona ree? Ana malee hin qabdu abbaa biiftuu abbaa magaala. Nyaadhi nyaamsa ree. Qaaraa isaa eeggadhu. Qaaraa isaa eeggadha. Haadhi nyaadha. Mi'a
Ugai. Atau fikat nama lati. Dah. Sare. Bisa? Karanya temu? Ugai. Bisa. Jedha nagaat tolaa viidiyoo biraan hanga dhufnutti walitti deebinutti nagaatti nu turaachaa jedhee meme abbaa beeftu. Nagaatti nyaataa jira. Nyaannu mijuu guutuudha. Kottaa ciree waliin nyaannu sinin jedha. Yoo na gargaaree moodha. Piraankii wayitiin dhufuun kun ooluuti. Piraankii madda irratti gochuuf immoo.